Lamini. Muuziqaa cufaaree. Nama akka kiyyaa kana faranjiin turistii deemtee. Dabbaalarra maal qaayite? Firoo akkamii jirta? Dabbaal. Awwa hangaatu hangaatu. Islaama hiinaan. Laal. Hangaatu. Siifi namni muraasni tokko Oromoo tanaaf ajandaa baasuu kana yoo dhaabdan dhaabaa. Wallaahi yookaan isin ajjeefnu silaa. Naaf eenyu? Wallaahi. Amma isin haasa'iree. Where are you? Atii fi namni muraasni tokko Oromoo tanaaf ajandaa baasuu dhiistan dhiisaa. Uummata kana hin jeeqinaa. Haa dabadhaa jiraadhaa jiruu teessan. Nuun jeeqinaa jiruu teessan jiraadha abbaa. Muuziqaa kana isin taasise amma gaafii sirraa qabna naaf dabbaal gaafii isinirraa qabna. Sii fi yaastiin Oromoorraa. Dabbaal mee war ajandaa ma Oromoo baasaa oolan ganamaa galgala. Muuziqaa kana isaan taasise. Isin tun Oromoodhaa miti Oromoodhaa rakkoo qabdi isin kun. Ha? Karaalee ati roga. Eeyyuu. Dabbaal na bakka baanu. Sarara diimaa laga. Aboo muuziqaa jibi kan irraa rabbisaan Muuziqaa hin dandeenyu ree nuti. Dhaggeeffadhummaa walitti haasofinaati keessa irraa mutu godhi natti haasa'i. Akkamitti mute godha? Mute godhuu hin beeku. Laal soundiin isaa as gubbaa jira laal soundii isaa as warratti irraa mute godhi laal gubbaa irratti. Akkam godhee mee naa barsiisiree. Awwadaa himaa gaafachuu barbaadda. Jalaan isaa harkisa keetiin si dadhabe nama lama malee hin ta'u idaanuu as ta'e. Sagaleen kiyya dhaga'ama. Dabbaal. Roozaa lubbuu barbaadda moo fuusira godhuu barbaadda lubbuu. Dabbaal. Ah Sagaleen kiyya dhaga'ama. Eeni dhaga'ama nagaa. Uummata kana wayii gaafannaan. Maal gaafachuu barbaadda nutti? Maal naa gaafattani beektaa? Isaan yuutuubaratu warra dira dhaatii miti. Akkamitti sii galee miti eefa ilaa ammaa nuti waa meeqa jennu isinii galee waan takka gabbaanii poostiin goone hanga mucaan Somaalee nu arrabsiisa waan takka gabbaanii nuuf haa gaafatamu hin jenne. Ijoollee dirree dhawaa Kadiir Jawariitu guutuu siidhaan wali qabee miindaa baasee fi nyaachisee obaasee yaasa. Ijoolleen dirree dhawaa ilmaan Kadiir Jawari waa takka dubbachuus hin danda'an waa takka gaafachuus hin dandeenyu guutuun siidhaa yoo waa dubbatte guyyaa lama gabbaatee hidhamti. Taaqaalli taaqaalli Irraa amma siistar ba'anii isaan lama nurraa ba'uu qabarree maal nu biraa godhan akka Oromootti. Hai sibiila kaasan sanii. Qoy Oromoo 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 gataati mana Oromoo kajaartee nama keessa wal qabdee jira. Eenyu? Ati hoo? Ani intala Oromooti, intala Oromiyaati. Kijibdu ati Oromoodhaan miti Somaaleedha. Oromummaa isaa boo darsa. Sina siraat. Usboon irraa darsa nama ta'e Oromoo Oromoo gadi. Oromoo maalatti? Ay Oromoo namni dabbaan adeemna. tajaajila dubbiin hin barbaadin ani naaraa ni beektaa qubna garii naaraa. Maal abbaa gatii aartu Oromoodhaan miti si biyya kanaa si arsaa hundi. Oromummaa isaa fudhate. Oromoon teessee qamaa olti gabbaatee dargatti mee guyyuu tokko dargatti hin mul'isu. Eenyu? Kijibdu. Ati hoo? Dalagaan an qabu si jamara ati Itoophiyaa kana keessa barsii miti abbaan qabeenyaa fedhee hunda dalagatu jaldeessa. Si galee? Koonkaa. Dhageeffadhu dhageeffadhu. Oromoon bajammaraa gisee Ati cufu akkamittiin kaameraaf duuba deebisee si agarsiisa mana an keessa afoo waggaa 5 guutuu kiraa si duuba hin jijjiirtu kun otammaa si duuba taa'u olaamee jijjiiradhu tanaa'u. Hunde. Maaltu? Diyaaspooraan ganaa gentu daabboo kan kee dhageeffadhu. Diyaaspooraan ganaa gentu daabbaa kan kee lulteen taphattu. Diyaaspooraan puus hin godhu. Rakkoon tee tana bara. Diyaaspooraan ganaa janii. If dandeetiin jiraata. Mana an keessa galu keessa diyaaspooraa iyyuu as dhufee bar uteela galaa bar. Qoy ati rakkoon rakkoon ati diyaaspooraan ganaa kenneef maali manatti? Aftaam na nyaan tujjaara. Obboleessa kiyya. Akka fuula kee fuula irraa nan beeku. Tujjaara jettee wallaahi An tujjaara si galee. Qaanfattuuti kollee. Akkana ilaalidha. Si galee. I love you best brother. Aborra ijoollee Awustiraaliyaa takkaan ni gala jira wallaahi. Kilaasii firoo. Dadarino. Dadarino menas lixa. Jawaala keessa gad deemiti waan guddoo ol darbi ol darbite. Akkaan maqaa ishee guddisee siyaamutti. Qoy firoo akkam goote? Firoon jaartii am Oi dhaggeeffadhu firoon jaartii Ameerikaa qaba jedhe dhugaadha moo kijiba? Ay dhugaadha ree saayib. Muti irraa kaasiin gaachu. Tanaan akkatti isin gaddeeffadhe wallaahi ayyoo isin ibsuu didda. Siin firoo la soormaa. Dabbaan mana Mana keessaa keenya godhu. Sireen an gubbaa rafu gubbaa Haa? seexaan rafu. Si galee Hay mi? hay hay hay. Namaatu Maal? waa ol darbe qoyinu. Laa ilaaha illallah. Jaldeessa kuduraadha. Na dhaggeeffadhu dabbaaliyyee qashtii. Leenca abbiyaa suurraa dubaraan ol deemu jira sarti. Nde leenca Sabi guddaa kana. samee eessa? Eessa gubbaadha? Rabbiin asiin hankaasin leenca ol darbame wallaahi laazim. Nan sossobdaa saanaan. Wallaahi rabbi si kakadhee leenca ol darbame jawwaala biraatiin kollaa dhufu. Leenca ammaa irratti darban. Caalaa nuuree. Leenca dhuftee darbitu. Wallaahi leenca ol darbame wallaahi laazim. Mee wallaahi anarra moo? Anarratti tiyyaa gabari ati eessaan sirra waa darban. No asirratti baana osoo as bira jiru mo'achuu kiyyaa bara. Yoo Thank you Abiti Abiti Abiti. Leenca xiqqaa kan jedhu. Naayima naayima warri mana kiyyaa. Eenyu wal barre bara waliin beeknu wallahi. Miskiin isin dhufu. Ololza. Beestii wallahi galata lubbu. Qayyititti Leenca xiqqaa sii miti seexaanni nuu namaaf kenna saayib. Tasgabbaa'e. Shayxaanni mee dhufe si haa kennu mee. Shayxaanaa miti. Ijoollee kana walaa waa gaafannu. Leenca xiqqaa fi leenca guddaa leenca guddaa shan naa kennite thank you. Alaaraa sagalaa. Shan kam sii kannite shan takka kan sii kannite hin jiru. Tokko sii kannite. Ijoollee warra Awustiraaliyaa tun baay'ee afaan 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 Arabaa ni beekti. Guutuun si Yemen irraa jedheetti na fakkaatti. Obsaa Yuusufii wal beektaati beesti. Eenyu hojii? Firoo Obsaa guutirraa Yuusuf jira kan yeroo. haasofna. Wayiin Firoo gaafadhaan. ati Oromoodhaa mi? Qoy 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 na waa gaafata. Ati Oromoodhaa mi? Oromoo miti. Okay Oromoodha ayyee. Yoo bifaa gurraacha akka Oromoo Guutirraa qabda. kaasiin. Hanqaatu qoy dhiiraa waliin dubbachaa jira. Nde taragaaggaa. Deem yoo waan kaas gana kenniti. Firoo kootu eessi gaafanna? Hayyee qoy. Dhaabbadhu. Yaasini bira jiraa san? Mee uummata kana irraa buusee tiyyaa taphadhu. Na cinqaa isaan lachuu kuun ispoortii godha kuun waan biraa godha. Rooza! Gurbaa kontiroolii mul'atti. Aboo firoo jinsii haa dura sodaadhu. Ganama. Jinsii akkanaa haa duraa jinsii akka biyyaa tana laa. Ni agartaa mila tawaata kan qabne tana laa. Karaan ispoortii godhan suni kofa nama mul'ifti. Let me in. Maal jechuudha amma let me in? Afaan Jarmanii, afaan Faransa, afaan Awustiraaliyaati. Leest minii dhaasa? Aha, leest minii qubee irreeftere. Let me in, let me in min, let me in. Siin buusa na bira teessee dhiira kee kiyyaatti haasoo taande. Hangaatu. Hangaatu hoodho. Maali isin firoo? Oh, Rooza ol boo barbaadde qoy ganama tokkoon sirraa buusa akkas taana. Nama lamaa jira waan ta'eef hin danda'amu hoostiin. Oogestii ta'e malee. Bakka hin dandeessu waliin si dura cufan. Nama lama taanaan keessatti hin danda'amu. Amma faayidaan jarri kun naa qabu maali mee rabbi sodaadhaa? Ha? Faayidaan jarri kun naa qabu maali ammas Yaa keessa ol deemna bu'i. Wurad. Nuti waa'ee dirree haasa'uu deemna deem bu'i. Waa'ee dirree Oromoo haasawaati Oromoodhaa miti bara. Deem ati maali waa'ee Oromummaa beekte wurad inni as qaabaaci. Horozaa. Ati waa'ee Oromoo si beekte. Eeroo. Saree kana.